Dandeenya wallageenya ilaaf ilaameetiin galma keenya. Walaloo gabaabduu Ati Maali? Bara 2011 siin tolinnaadhaan. Maaliin si fakkeessu? Attamiin si ibsu? Eenyuun si fakkeessu? Mi'aa moo hadhaani? Dammaan moo aannani? Heexoon moo summiin? Bifti kee hoo maali? Diima moo gurraacha? Adii moo huumecha? Keelloo moo boorecha? Dhuguma ati maali? Isa si qorateefi, tooftaa si bareefi, ilaalee hubateef, kan dhugaa dheeboteefi, qabee si kunuunsefi, dhuguma jaalala. Eenyutu si caala? Doofaa qaroomsita. Goota laphee fuuta. Beekan harka laata. Mootiin hin jilbiiffata. Waraanni hin dhaabata. Hundumaa boojita. Inni si wallaalee. Namummaa irraa ba'ee, doofee burjaaja'ee, namaa gadi ta'e. Hundi itti hadhaa'ee, lapheen dhiiga boo'ee, jireenyi bora'ee, itti dukkanaa'ee, maatiin bittinnaa'ee, manni qullaa ta'ee, uffatee dhaamota, jiraachuu dheebota, harkumaan maraata, ofii harka laata.